Irreef gaachana uummata Oromoo, gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa. Irreessa. Jaal milishaa. Boojiyamtoota. Gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa. Ayaatamu ayaatamu. Nyaata bareedaadha. Nyaata baay'ee nama gargaara. Gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa aanaa Najjoo ganda gabaa kamisaa. Injifannoo cululuqaa gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa aanaa Najjoo magaalaa gabaa kamisaatti galmeesse kana fakkaata. Tola, miseensi waraana bilisummaa Oromoo tokko yaada bareedaa tokko uummata kanaaf qooduu barbaada. Egaan akkuma beekamu guyyaa har'aa waraanni bilisummaa Oromoo magaalaa gabaa kamisaa keessaa diina rukutee baasuun isaa beekamaadha. Egaan hawaasichi baay'ee akka yaaddoo qabutu irraa mul'ata. Hawaasicha wanti jechuu barbaadu, hawaasi kun hin yaadda'ina. Nuti gabroonfataa isinirraa buqqisuuf ka deemaa jirru, bilisa isin baasuuf ka deemaa jirru, isiniif du'aa jirra, isiniif beelaa jirra. Kanaaf gammachuun isinitti dhaga'amuu qaba malee gaddi isinitti dhaga'amuu qabuun jedha. Nagaan tura. Tole, miseensa waraana bilisummaa Oromoo, yaada nuu laatteef guddaa si galateeffannaa, fayyaa ta'i. Jaallan qaqqaalii waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa injifannoo cululuqaa magaalaa Najjoo ganda gabaa kamisaatti galmeessan kana fakkaatu. Jaallan keenya qaqqaalii godina Wallagga lixaa aanaa Najjoo ganda gabaa kamisaa injifannoo cululuqaa galmeessanii kanaan akkasittiin argamu. Jaarraastota gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa. Gotta gotta. Gotta gotta. Jajjabee gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa. Jajjabee gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa. Hey! Jaarraastonni gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa injifannoo cululuqaa magaalaa Najjoo, aanaa Najjoo, magaalaa gabaa kamisaatti injifannoo galmeessanii jiru. Jajjabee keenya, isin jaallanna, nuu jiraadhaa isiniin jenna. Hey! Hey! Irreef gaachana uummata Oromoo woboo zoonii lixaa. Hey! Yaada bareedaa laachuu barbaaddu. Carraa qabdu. Tole, miseensa waraana bilisummaa Oromoo tokko dhaamsa jaallansaaf qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo obbo Zoonii Lixaa guyyaa har'aa lola ajaa'ibaa loleen diina biyyarraa kaachisee uummata isaa bilisa baasuudhaan bifa kanaan uummata isaa wajjin marii gaggeessaa, uummata isaa wajjin dharraa bara baay'ee ilaalee ilaalchisee agarsiisaa jira. Injifannoo Tole jaala, yaada gaarii nu laachuu keef guddaa si galateeffannaa, fayyaa nuu ta'e siin jenna. Hey! Jaallan keenya qaqqaalii gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa aanaa Najjoo magaalaa gabaa kamisaa injifannoo cululuqaa galmeessuudhaan irraa isin bohaarsanii jiru uummata Oromoo. Baga injifattan, baga nagaan galtan. Kana fakkaata. Injifannoon gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa aanaa Najjoo ganda gabaa kamisaa keessatti geggeessa irra kana fakkaata. Injifannoo lammataan hanga walitti deebinutti nagaan nu tura. Nagaan nu tura. Isin jaallanna.